بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. تسليما كثيرا، أما بعد، إخوة الإيمان، Obboleewwan iimaanaa cufti keessanuu bikka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii isin bira haa jiraatu jechaadha. Fedhii Rabbii ol taheetiin har'aas waan Rabbiin naaf laaffise taariikha takkaahuu seenaa ergamaa Rabbiidha nuuf qabadhee dhiyaadheetiin jira. Wanni cuftinuuhu qalbii bareedduudhaatiin yoo bira jiraatan malee faayidaa irraan fudhatan. Tanaaf jecha qalbii teessan naa laadhaa, gurra keessan naa liqeessaa. Warra waan dhageettis kan dalagu Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu jechaadha. Duuba nuura iimaanaa ka ergaman Rabbii sallallahu alayhi wasallam nu qabsiisan karraa qabsiifatee, nuura iimaanaatiin jiraatee, nuura iimaanaatiin du'ee, nuura iimaanaatiin kan ka'e. Yuthabbitu Allahu alladhiina aamanuu bilqawli thaabiti fi lxayaati addunyaa wa fi laakhira. Duba Rabbiin ni sabachiisa dhugumatti warra isa dhugoomsisan jiruu duniyaa tanattis jiruu aakhiraatittis. Warra Rabbiin sabachiise tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu jecha. Guyyaa aakhiraa, guyyaa jazaadha, guyyaa galataa ammoo akka dalagaa teenyaa osoo hin taane akka rahmata isaa hawaa hunda caalaa bal'ateetiin warra Rabbiin araarameef rahmata isaatis godheef Rabbiin nu haa godhu jechaadha. Duuba ollaa nabiyyi Rabbiidha warra ashaabtoota isaa warra jaalannu wajjitiin warra achi bikka san dhaqqabu jannata isaa bal'aa kan kenneefirra Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu jenna. Gizee dabarte keessa irratti nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam gizee isaanitti jabduudha, adawwii gizee duraatiif tahiddaan isaan buqqisuudhaaf hanqa funyaanitti hidhattee tan dhufte ummata Qureeshiidha mushriktootaatiin wal arkanii salfii qabsiisee, abbaa duulchisaa tahee, jeneraala abbaa duulchisaa tahee, akkaataa qeeroo isaa, jeeshii isaa, loltuu isaa isaanii nama waa xiqqashoodha ummata dachaa sadii deebi'uuf mi'a waraanaa akka caalaadhatti hanqa funyaanitti hidhatee jiruuf amrii irraa boodaa kannee fi lasiin dheen hogguu amrii kanneef ni je'een ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam: "Yoo isaan isinitti dhangala'an salfii teessanirraa hin sossoohinaa, xiyyaadhaan malattis darbadhaa, xiyyaa teessanillee qusadhaa. Yoo isaan isinitti dhangalaatan hin sossoohinaa, salfii teessanirraa dheeysitanii duydaas garangalchinaa, xiyyaa teessaniin darbadhaa. Yoo isaan isinitti as dhihaatan gizee san sayfii teessan luqqaafattan." Amrii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kanneef asxaaboonni isaanii takka osoo hin cabsin akkuma je'eenitti duuba amriitti kanne sani dalagan. وحين أصدر رسول الله صلى الله عليه وسلم الأمر بالهجوم المضاد كانت حدة هجمات العدو قد ذهبت. يا رسول ربي صلى الله عليه وسلم itti dhangala'aa je'een, amma seefii teessanis luqqaafadhaa je'ee gide deemeetti hime, duruun hamileen qalbiin jeynummaan isaan Qureeshiin abdatanii heddummina isaaniitiin dhufan duruun irraa deemtee jirti. فحينما تلقوا أمر الشد والهجوم، yoo ergama Rabbiitirraa dhageen deemaatti dhangala'a, salfii teessanis jabeeffadha, sayfii teessanis luqqaafadha. وقد كان نشاطهم الحربي على شباب، hamileen lolaaf askarri jeyshiin loltuun ergamaa Rabbiidha hamileen isaanii gizeessan qacceerra jirti. قاموا بهجوم كساح مرير، ka'aniitini amrii ergamaa Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam fudhatanii adawwii isaanirra hedduutti isaanis itti dhangala'an. فجعلوا يقلبون الصفوف، salfii mushriktoota keessa gara gaggalan, bitaaniis mirgaaniis fuulduraaniis adawwii heddumminaan jiran irkoon isaan. qaban, abdiin isaan qaban Rabbii tokkicha qofarratti waan ergatan. Hunaa waqfatan, ikhwata iimaan. Se'eddaan lola Badriitirraa wanni barannu, adda heddumminaaf namni moohu, xiqqeenyaaf namni moohamu. Isaanii gurmuu xiqqoodha, amrii ergamaa Rabbii fudhatanii yoo deemanii, wayaqxacuuna alacnaaqa, boquu jammura adawi isaanii kukkutuu jalqaban. Wazaadahum nashaatan waaxidatan, ni arkani hogguu isaanis mirqaanni hamileen lolaadha ni itti ni dhufteef. An ra'aw rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam yasubbu fi dar'i wa yaquul, isaa dir'a qamisa lolaa uffatee isaan keessa deemee, wayaquul, kan isaaniin ji'uun abdii kannee fi mooraalii kannee fi isaan gartee jajjabeessee ni ja'an: sayuhzamu ljamcu wayawallunna dubur. Abadan ummanni kun ni caphan, duyda garagalchaniitiin miila koo na baasi, na baasi je'anii caphuuf jiraatan. Abdadha, Rabbiitu isin bira jira je'ee loltuu isaa yoo jajjabeessu, kan ergamaan Rabbii lola walakkaa keessa dhaabbatuuf. Faqaatala almuslimuuna ashadda alqitaal, ummanni islaamaa lola mirqaana guddaadhaatiin adawwi isaanii dhangala'anii loluu jalqaban. ونصرتهم الملائكة، malaa'ikaan tumsi malaa'ika Rabbii ol tahe ergeef, madada Rabbiin ergamaa isaatiif ergeef. ففي رواية ابن سعد بن عكرمة قال، رواية lola gaafa sanii سعد عكرمة irraa dubbatamu، قال، ni ja'a: كان يومئذ، guyyaan san، ينظر رأس الرجل لا يدري من ضربه. Guyyaa lola Badrii san, guyyaa lola gartee hadhaawaa san, isaanii nama xiqqaa takka yoo sahaabaan tokko sayfii fudhatee aaggatee dhaabbatee, eenyu dhaye, maaltuutu isa dhaye, boqorraa darbe kan hin beeyne, lolli adawwiin isaanii mataan isaa irraa jigu kana arkan. وتندر يد رجل لا يدري من ضربه، harki nama tokkodha yoo ati numa aaggatte, maaltu irraa mure osoo hin beeyne, sa'iddaanu irraa citu jira. Malaa'ikaan tumsiti Rabbii ol tahee ummata gurmuu xiqqoo Rabbii tokkicha abdatu san biratti nusraan Rabbii ol tahee biraa dhufteef. وقال ابن عباس، ابن عباس هقران dubbatu: بينما رجل من المسلمين يشتد في إثر رجل من المشركين أمامه، yoo namni tokko kan gartee nama isa jiru tokko reebuudhaaf isa jiru deema, mushrika takka deeme، إذا سمع ضربة بالسوط فوقه، yoo dha'iinsa halangaadhaa kafaradoodhaatiin fiigu if gubbarratti dhagayan. فصوت فارس يقول، kan namtichi faradoodhaan deemu, faradoo lama qofaatu keessa jira, namni faradaan lolu, faradoodhaan lolu nam lama qofaa jira ka muslimaa. ولكن tumsi Rabbii ol taherraa, madadni Rabbii ol taherraa, malaa'ikaan Rabbiidha isaan irratti buute, hajuu isaa if gubba dhagaan: اقدم خيزوم، fuuldura deemi yaa Khayzuum kan jiru. فنظر إلى المشركين أمامه، yoo mushrika isa dura jiru khallaalu taate، فجاء الأنصار فحدث بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. صحابي tokko ergamaa Rabbii bira عليه الصلاة والسلام dhufeetini waan dhagaye, waan ija isaatiin arke yoo ergamaa Rabbiitiif hime، فقال، ni je'een ergamaa Rabbii: صدقت، dhugumatti dhugaa dubbattee jira. ذلك من مدد سماء الثالث، tumsa Rabbii ol tahe, malaa'ikaa samii sadaffaatirraa ta Rabbiin nuuf erge, dhugaa dubbattee jira. وقال أبو داود المزاني، أبو داود المزاني ni ja'a: إني لأتبع رجلا من المشركين، nama mushrikaa tokko faana jala deemeetiniin loluudhaaf, boquu isaarraa muruudhaaf, لأضربه، dhawuudhaaf waan deeme، إذ وقع رأسه قبل أن يصل إليه سيفي، yoo sayfiin tiyya ani aaggadhe osoo irratti hin buune, mushrikni boquun isaarraa cittuun arka jaa. فعرفت أنه قد قتله غيري، hoggusanniin beeke ana osoo hin taane namni biraa akka ajjeesee jira. هنا وقفة، إخوة الإيمان. فإن تصبروا وتتقوا، yoo dhugumatti obsitan, Rabbii keessan haqa isaat irratti sodaattan. Tumsi gaafa san tahees nama Rabbi dhugoomseef, akkuma anbiyaadhaaf gaafa san tumse, sahaabtotaaf tumse, gizee cufatti, zamana cufatti tumsi Rabbii inna Allaha ma'a alladhiina ittaqaw wa ma'a alladhiina ittaqaw. Rabbiin ummata isaan gartee Rabbiin isa sodaate karaa isaa dhaabbatetti fi kulli zamaanin wa makaanin, zamana fedhattis bikka fedhattis tumsi Rabbii mu'mintootaaf wa'ada Rabbiidhaati. Inna Allaha laa yukhlifu al-mi'aad. Mi'aadni Rabbiidha, baallamni Rabbiidha ka diigamu hin taane. Mushriktoota haala gubba dubbanneef gurmuu Islaamaa xiqqoo san tumsi Rabbiidha hogguu isaan irkatan mushriktoota balaatti buustee nusraa mu'mintootaatiif taate. Wajaa'a rajulun min al-ansaar. Namticha tokko sahaabtoota ergamaa Rabbiitirraa ansaar irraa kan tahe, jaa'a min al-ansaar bil-Abbaas bin Abdul Muttalib asiiran. Adeera ergamaa Rabbiidha Abbaas bin Abdul Muttalib kan inni mushriktoota wajjin duula ummata Islaamaa irratti bahuudhaaf gaafa san dhufe, isaa boojihamee jiru, Abbaas bin Abdul Muttalib boojihamaan isaatiin deemaatti dhufe. Faqaala al-Abbaas, ka boojihame Abbaas bin Abdul Muttalib adeerri ergamaa Rabbiidhaa ni jee: "Inna haadhaa wallahi maa asarani." Kana qabee na fide kun nan boojihee waa kana fiduu hin taane. "Laqad asaranii rajulun ajlah min ahsani nnaasi wajha." Ka qabee na boojihe nama tokko ka mataan isaa moluudha, ka fuulli isaa akka jabaa bareedu, alaa farasin ablaq, farda coolleedhaatiin kan deemu isaan na boojeeje. "Wamaa araahu fi lqawmu al'aan." Amma ummata keessatti isa sani hin arku. Faqaala al-ansaar, yoo kana je'e ansaartichi: "Ana asartuhu, ana asartuhu yaa Rasuulallah, ana ka isa qabee boojihe." Faqaala, ni je'een ergamaan Rabbi: "Uskut, callisi jeen. Faqad ayyadaka Allahu bimalakin kariim." Dhugumatti Rabbiin tumsa siif ta'e, malaa'ikaadhaan tumsa Rabbiin siif ta'e. Haala akkanaatiin tumsi malaa'ikaadhaa guyyaa lola Badriidha ummata miskintoota, ummata gurmuu xiqqoodha bira dhaabbate. Dhiiroo, maaltu ta'uuf jiraata? Hafuur baafata gabaabaan boodaan izni Rabbiitiin walitti deebinaa, nu wajjin tura. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ديني نفلت إسلام ما. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، أكا قبة دبنتي تمسي ملائكة خربي قلت خقافسن ملا أمة إسلاماتف كيرو نبي ربي خيس جروف تمسه وعد ربي داتي أمة شفاف مؤمن توت إسا أقومسيف أكا جرتتي خبوجي همس خملائكان بوجتيس خملائكان قرتي تمساف افتي عدوي الراج أبستي هندوين أركين جرا. قافسن لولا كيسرتي أمة مشركتوتا dhiibee jaynoomsee onneetti godhee keessa jiru maqaa gartee bifa ilma namaatiin kan dhufe shayxaanni Ibliis, abbaan gartee shayaaxiina hundaa kan ta'e lola san keessa jiraachuu ture. Walammaa ra'aa Ibliis, yoo Ibliis wanta jiru tumsi malaa'ikaadhaa akka dhufte, ammanni mushriktoota halaakatte akka jiran, dubbiin akka gaaf gizee jalqabaatti isaan jaynoomsee anaatu isin bira jira, anaatu isin quba qabaata, maqaa suuraa ilma namaatiin suuraa Suraaqaa ibn Maalikiin kan dhufe san yoo ajaa'iba lola Badriidha ija isaatiin arke. Walam yakun faaraqahum mundu dhalika alwaqti, lola jalqabbii isiitirraa walakkaa isaan keessa jiraate takka addaan hin baane. Ilma namaa fakkaatee suuraa bifa Suraaqaa ibn Maalikiin kan dhufe. Falammaa ra'aa maa yaf'alu almalaa'ikata bilmushrikiin, yoo arke. Waan malaa'ikaan mushriktoota irratti, ummata Qureeshiidhaa warra diddaa Rabbii fi ergamaa Rabbiitii dura dhaabbachuudhaaf bahan yoo arke, farra wanakasa alaa aqibey, yaa miila koo na baasi je'ee, inninis fuudhee ummata keessaa luqqe'ee miila isaatiin lubbuu isaa baasuudhaaf lola malaa'ikaadhaa ijaan garraan cehe. ثم خرج هاربا، dheefatti gadi lakkise. وقال له المشركون، ummanni mushriktoota itti lallabeetiin Suraaqaadhaan ni je'aniin: إلى أين يا سراقة؟ إلى أين يا سراقة؟ Itti lallaban: garam fiida dirree tana nu dhiiste, yaa Suraaqaa ilma Maalik, ay Ibliis baanan? إلى أين يا سراقة؟ ألم تكن قلت، sanuun jettee hin turre، إنك جار لنا، ati nu biraa kan fagaanne, nu biratti zalaalam akka jiraattu nu himtee hin jirtu? إلى أين يا سراقة؟ Yoo inni dheefa gadi lakkise, garam eessan nu dhiistee deemte je'aniin. فقال، ni je'een duba Suraaqaan itti lallabee dheefa osoo deemu jiru ni jeen: إني أرى ما لا ترون، ani niin arka waan isin hin arkine. إني أخاف الله والله شديد العقاب، ani Rabbiin sodaadha, dhugumatti qixaanni Rabbii jabaadha, ani Rabbiin sodaadha. Isaa Ibliisii yoo malaa'ikaa lolaaf dhufte, tumsi Rabbiidhaa dhufte arke, lola keessaa gadi lakkisee: إني أخاف الله، ani Rabbiin sodaadha. إني أرى ما لا ترون، waan isin hin arkineen arka. والله شديد العقاب، dhugumatti qixaanni Rabbii jabaadha jecha. فر حتى ألقى نفسه في البحر، إلى hanqa haroodhatti, garba diimatti if darbu dheefa keessatti ceehee biraa deem. وبدأت أمارات الفشل والاضطراب في صفوف المشركين. Duba amma arkuu jalqaban mushriktoonni, warri adawwii Rabbiidha, Rabbii fi ergamaa isaatiin loluuf dhufe. Mushriktoonni ni arkan fashalli, hamileen caphiisi, wanni kufiinsi, haziimaan guddoon akka isaanit dhufte ijaan itti mul'achuu jalqabde. وجعلت تتهدم أمام حملات المشركين العنيفة. Duba irkoon ummanni Islaamaa katti dhangala'ee mirgaan moohannaadhaan adawwii cabsaa deemu jiru, ama fuula isaanii duratti addaattee heddomminni Qureeshiin qabdu, heddomminni mushriktoonni qaban, loltuun isaan qaban ta faayidaan qabne tahuu ijaaniif mul'achaa fi dhufte. واقتربت المعركة من نهايها، lolli gara dhumiinsaatitti as garagalee khasaaraa, du'iinsa, caphiinsa hongan qabneen itti as mul'achaa deemuu jabtee. وأخذت جموع المشركين في الفرار والانسحاب، ummanni mushriktoota lubbuun keessatti hafte saahiba isaanii reefka achitti dhiisanii, reefka fudhachuu hin dandeenye, madaawaa fudhachuu hin dandeenye. Maal godhan? بالانسحاب والفرار، dheeysanii dirree lolaatirraa orihuu jalqaban. وركب المسلمون ظهورهم، warra dheeysu arkinaan naa dhiisisan, aboo naa dhiis, naa qabi, ay guuysuu jalqaban. يأسرون، garii isaanii boojihanii، ويقتلون، garii isaanii ajjeesanii، حتى تمت عليهم الهزيمة، hanqa caphiinsi honga hin qabne tumsa Rabbiitiin, qeyroo xiqqoon tun Rabbiin tumsa inni kannite kanneefiif, duuba Rabbiin haziimaa mushriktoota godhee Rabbiin qadheef. إن تنصروا الله ينصركم. Waa heddomminaaf hin mootu, xiqqeenyaaf hin moohamtu. Maali? إن تنصروا الله، dhugumatti Rabbiif yoo tumsite, haqa Rabbiitiif dhaabbatte, hanqa Rabbii keetitti irkatte, baallama Rabbiiti ينصركم، isiniif tumsa jechaan. Duuba haala akkanaatiin haziimaan mushrika taatee, nusraan Rabbiin baallama nabiyyi isaatiif godhe haqiiqatti ija isaanii duratti mul'atteef. وأما الطاغية الأكبر، hongaawaan irra jallaan dureen ummata mushriktoota. Abaa Jahal ka isaan duulchisuu ture. Fa'innahu lammaa ra'aa awwalu amaaraati al-ixxiraab, yoo hurgufamiinsa salfiin mushriktoota ta inni irratti abbaa duulaa tahe, ta isiin caphaa, khasaaramaa, madaawamaa, ajjeefamaa, namni haqiiqaan isaan duratti yoo mul'achuu arke, Abaa Jahal haawala an yasmuda fi wajhi haadhihi sayl, galaana ummata islaamaa ka moohannaa gubbarratti, injifannoo gubbarratti arkachaa deemu tana dura dhaabbatee akka askarri isaan dheessine jajjabeessuu barbaade. Fajacala yushajjicu jeysha, jeyshi isaa ummata mushriktoota jaynoomsuudhaaf, akka lolan dheeysine dura dhaabbachuudhaaf jajjabeeysuu jalqabe. Wayaquulu lahum, ni ja'an Abi Jahal ummata qeyroo isaa, jeyshii isaa, askara isaatiin, fi sharaasatin wa mukaabira, isaa of tuulummaadhaatiin, galaana guddaa islaamaa, qeyroo nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ta tumsi malaa'ikaadhaa bira jirtu tanaan tanaate, ni ja'an qeyroo isaa, jeyshii isaatiin: laa yahzimannakum khadlaanu Suraaqa, qalbii isin hin cabsin Suraaqaa ilmi Maalik, inni lola keessaa dheeysunsa qalbii isin. فإنه كان على ميعاد من محمد، إني محمد وجين صلى الله عليه وسلم beellama qabaachuu ture duraanuhu, nu gawwoomseen nu keessa dhaabbate, inni dheeyseef hin dheeysinaa. ولا يهولنكم قتل عتبة وشيبة والوليد، duuti damiina keenya guddaan Cutbaa, damiinni keenya Shaybaan, damiinni keenya Waliid, duuti isaanii isin hin rifachiisin. فإنهم قد عجلوا، isaan san jarjarfataniitiin, isaan yoo du'anii deeman taates ni jarjarfatanii, abadan hin caphinaa qalbii. فواللات والعزى، dhugumatti kakadhe, Rabbii keenya Cuzzaadhaa fi Laatitti kakadhe, ولا نرجع حتى نقرنهم بالحبال، hanqa ummata Muhammad, jeyshii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haadaan walit qabnee, hiinee, walitti isaan boojinee hanqa deebinutti hin gallu. Jajjabaadhaa, abikka takkaan sossoohinaa. Dheeysi gartee Suraaqaa ilmi Maalik dheeyse isin hin sodaachisin, dheeysiinsa duuti ammoo tan Cutbaa damiinaa, tawa Shaybaa fi Waliidaa isin hin rifachiisin. Nuti ni moona, ummata islaamaa haadaa walit qabneetiin akka beeyladaatti walitti hiina je'eetiin ummata isaa jajjabeessuu jalqabe. ولكن haqiiqaa dhugaa jirtu deebisuu hin danda'u. ما تبدى له حقيقة هذه الغطرسة، dhugumatti isaaf addaachaa deemte. Qeyroon islaamaa akka moohachuu jirti, qeyroon isaa immoo akka gartee moohamaa deemu jirti, qaceellotti ijaan arguu jalqabe. فما لبث إلا قليلا حتى أخذت الصفوف تتصدر أمام تيرهات هجوم المسلمين، qeyroon islaamaa fafotteysaa, salfii mushriktoota diigaa, ummanni isaa miila koona baasi jedhanii hafeegu jiru amma ijaan mul'achaafii jalqabe. نعم، بقي حوله عصبات من المشركين ضربت حوله سياجا من السيوف وغابات من الرماح، لكن isaanis mushriktoonni Abaa Jahal nama isa tiisu, nama isa eegu, namoota askaroota hangartee xiyyaa darbatus hasayfiidhaan. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح.